Dubartoonni rifeensi isaanii garmalee dheeraa ta'e kun biyya Chaayinaa ganda Waangiloo jedhamuun beekamu tokko keessatti walitti qabamuudhaan kan jiraatanii fi dheerina rifeensa isaanii kanaanis galmee dinqisiisoo addunyaa irratti galmaa'uu danda'aniiti jiru. Icciitiin rifeensa isaanii haala kanaan marguu danda'eef ruuza bishaanitti naqanii sirriitti erga dhiqaniin booda bishaan ruuza jalaa ba'u kana rifeensa isaanii kanaan sirriitti sukkuumanii ergasii dhiqatu. Jiraattota ganda kanaas aadaan isaanii haala kanaan waggoota hedduu kan ture yoo ta'u, aadaa rifeensa dheeressuu kanaanis toora miidiyaa hawaasaa irratti garmalee beekamtii argachuudhaan isaaniifis ta'ee biyyattiidhaaf madda galii gahaa daawwattoota argamsiisaa jiru. Rifeensa isaanii kan dhiqachuufis torbeedhaan waliif beellamanii sa'aatii eeggatanii qarqara ragaa irratti yeroo tokkotti bahanii waan dhiqataniif daawwattootaafis ta'ee warra miidiyaa hawaasaa irratti viidiyoo isaanii waraabuudhaan gaddisuuf haala mijaa'aa waan uumeef iddoo tokkotti argamuun isaanii daranitti ija daawwattoota hawwachuuf sababa ta'eefiiti jira. Rifeensi isaanii kunis garmalee gurraacha akkasumas fufurdinaa fi miidhagina addaa qabaachuunis beekama. Dheerinni rifeensa isaanii kunis jiddu galeessaan meetira takka saantima 50 hanga meetira 2 yoo ta'u, baay'ee dheeraa kan jedhamu immoo meetira 3 ta'a. Akka isaan amananitti namni tokko rifeensi isaa baay'ee dheeraa yoo ta'e nyaanni namni sun sooratuu fi qaamni isaa baay'ee waan wal simateef jireenyi itti toluu nama saniitis rifeensaan madaalu. Walumaa galatti dubartoonni ganda kana keessatti argamanii umriin isaanii waggaa 18 ol ta'e guutumaan guututti dheerinni rifeensa isaanii meetira 1 fi saantima 50 ol ta'uudhaan beekamu. Hundi isaanii iddoo tokkotti walitti qabamuun kun immoo galmee dinqisiisoo addunyaa irratti gandi kun akka taa'uuf sababa ta'uu danda'eeti jira. Viidiyoon dinqisiisaan ani maxxansu akka isin bira ga'uuf immoo chaayinaalii keessa sabiskiraayib godhuun maatiin haaf ta'uun dagatina. Guyyaatti aanu viidiyoo biraatiin hanga walitti deemuutti nagaan.